Isinillee qusadhaa waan keessan. Wallahi qusadhaa ana isiniin jedhe. Dura ammoo viidiyoo qullaa qaama qullaa dhiiratti mul'atina isiniin jedhaame, amma ammoo qusadhaa anatu isiniin jedhe. Sun taate yoo wal iyyisiisuu taate, dubartiitu jaarsa caalatti iyyisiisuu dandeenya. Dhiirri amma bar gariini 100 keessaa paarsentii muraasatu dubartiin jalaa iyyaarti. Ufumaa iyyaara irra caalaan. Wallaahi. 100 keessaa paarsentii muraasatuyyuu dubartiin jalaa iyyaarti. Garii nama ufumaa iyyaara, rabbi nuu laaffisee, maashaallah, wallaahi. Sareetii boruu walaa qusannu. Boruu walaa qusannu, maal boruuf waliin kaayannu, maal taate lubbiyye rabbi jedheeti. Hai. Boruu walaa kaayannu kaan nafsiyyee jedhee bakka jiraa miti miira keessa galee. Wallaahi. Yoo wal iyyisiisuu taate, yoo wal fixuu taate, yoo akkas taate, indoom isatuyyuu dhiiratuyyuu dubartii caalii dubartiin warwaataadha yeroo ammaa malee nu warwaataa hin jirru. Maaliif warwaan? Rabbi nu laaffise qaraa. Amma kunoo kanaafillee hiriira nabba yanaati faaxee jette jedhani. Wallaahi. Rabbi na haa laaffisu malee haati faaxee jette jedhanii amma boruufillee boru kunoo kanaafillee nabbayan. Another next, warri gaafii qabdan. Nadhaadachuu eegalan kunoo keessaan. Keessaan nadhaadachuu eegalan, rabbiin nageenya kan koona haa eegu malee. Habiibtii, ati sooma amma. Yaa ani anka jedhu an bar wallahi kana ajaa'ibu. Sheekonni akkas godha akkas godhaniitiin warri waa dawaa godhu kun gizee isinii himu isaan sooma hin jiranii? Haa, isaan sooma hin jiranii jedhee bar. Gizee haati faatee waa himtu, habiibtii, ati amma sooma, ee sooma, habiibtii, ee sooma. Yoo nyaadhe homaan rakkatte ati. Way ati naa hojjatta nyaata. Hasaatama sooma, subhaanallah. Ta ofiiti bar hin nyaatti iyyuu, yoo tana bar waan ji'aati irra jira hin nyaatti. Ofii sooma kiyya iyyaafatti, ruuzii affeeltee of jala keettee kiiloo 1 gara keessaa dhaqulleen argine, faatee garii garii keessaa nyaatee keessaa nyaatee keessaa fixe. Eessaarree eessaan itti gora, ganama galgala nyakkifti jaarsatti. Eessaan itti nyakkifti ganama galgala jaarsatti. Ganamni dhibee, galgalli dhibee. Dubartii akkasii san wallaahi irra fuudhaa. Dubartii akkasii qanyiftuuf nyakkiftuu san irra fuudhaa. Thank you, Sabriyyee. Dubartii akkasii san qanyiftuuf nyakkiftuu akkasii san maal si qaba yaa Sabriinaa tiyya? Haga manaa immaa shamarran tun gubbaa kana dhaabattanii haga kiisiingiidhaan maal inni sobdamee life goalii tana yoo guuttan maal qaba? Deemaati ijoollee reef TikTokii banattee jettee kiisingiidhaan manaaxiriin sossobaa deemaati. Ijoollee reef TikTokii banatte. Rutiidhaa bar. Takka takka bar. Osoo famousii Amaaraatii fi wanni koomedii Amaaraa ta'eetiin bakka jedheeti bar gizee gizee bakka jiraa miti. Gizee isaan amma kootu nu waliin hojjedhu naan jedhan, an saba kana maaliif dhiisee deemaa? Saba Oromoo kana dhiisee hin deemu jedheetiin taa'a malee na waaman isaan guyyaarraa intal waamicha naa godhan. Amma TV Itoophiyaa Broadcasting Corporation irratti na waamanii, ammallee ka Jawaan irra affeerame sun maal inni isaati moo isaati irra na waamanii waamicha naa godhan guyyaarraa, garuu saba kana dhiisee hin deemu. Argite, dhaloota qubeetii anini ka jedhu na taa'a malee jechuudha. Sa'a 24 waamicha naa godhan. Amma dhufanii jechuudha. Manaaxirii takkitti na darbanii ana na soban isaan. Hara baakkii. Ramadaana kana keessa deenii na taatiyyuu isinii deebisa, gizee mana banattan share na godhaa. Sabboontuudhaa fi Sabriinaan illee share na godhaa, gizee mana banattan isinii deebisaayyuu Ramadaana kana keessa. Ani waan akka leenca leenca akkas makiina diimtuu yoo taate malee, waan akka manaaxirii sun haqa namaa na taatiyyuu rabbi irraa na gaafata. Jeennata seenuu barbaada. Share na godhaa gizee mana keessan banattan. Yookaan isiniin jedha, waan akka makiinaa diimtuu, waan akka leencaa, waan akka ilmoo leencaa kana yoo taate malee, waan amma akka kiisingii tun haqa namaa na taate iyyuu deenii namaa jennata seenuu barbaada osoo garanaa garanan deebiin. Muhammadiin tokko wallaa jala kana taa'ee wallaahi rabbi siif haa ta'u wallaahi. Qaataa maan naa godhaartanii ishee Muhammad wallaa jala kana taa'anii copy linkii kana naa godhan, copy linkii kana laal tartiiba deebisanii. Rabbiin isinirraa haa jaalatu wallaa ishee Muhammad kiyya. Jaartiin teessan xiribbatti isinii haa bultu, mana isinii haa bultu. Si malee jaartiin tantee ka biraa hin laalin yaa shee Muhammad kiyya. Shee Muhammad eenyuti? Shee Muhammad Rashaad, Muhammad Rashaad Muhammad. Jaartiin tantee xiribba sii haa bultu. Jaartiin tantee mana sii haa bultu. Live seenaa rakkoon qabu. Jaartiin tantee mana sii haa bultu. Jaartiin tantee xiribba sii haa bultu. Jaartiin tantee ee sii haa jettu. Jaartiin tantee yee sii haa jettu. Ta abbaan abaare, ta addaan abaarte, ta gosti abaarte, ta haati abaarte, ta gosaa goshoon abaarte rabbi sirraa haa qabu shee Muhammad kiyya. Rabbiin sirraa haa qabu. Dubartii kaayina qabdu, dubartii kabajaa qabdu, dubartii ol kaayachuu beektu. Dubartii akka itti siree afan beektu, dubartii akka itti kuulii kuulatan beektu miti, dubartii akka itti lipstickii godhatan beektu miti, dubartii akka itti siree afan beektu. Dubartii lukkuu billiitii 12 akka itti hojjetan beektu. Dubartii gizee ati manatti galtee jette keessummaa tantee nooruu. Keessummaa abbaa manaa kiyyaa, kabajamoo abbaa manaa kiyyaa, noor abbaa manaa kan koo maal haa fuudhu, maal haa dhiyeessu, abbaa ebeluu kiyyaa, abbaa ziyaadoo kiyyaa, abbaa abdallaa kiyyaa, abbaa maaliyyoo kiyyaa sin jettu rabbiin sitti haa qabu. Rabbi sitti haa qabu. Dubartiin ammaa tana akkana kaayachuuf tana akkana godhachuu malee waa mana keessa ol kaayachuu hin beektu. Gaafa keessummaan itti dhufte alarraa waa fuudhuuf fiiddi. Dhufte keessummaan, seenaa, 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 kutte isiin. Rabbii jedhina dhaqqabi jetti dhaqxee, rabbii jedhina dhaqqabi. Maali? Sooqidda manaan qabu. Rabbii jedhina dhaqqabi. Maali? Daakuu manaan qabu. Ol hin kaayanne kaa dura ol kaayan, ol kaanii fuudhan. Dura waa mana keessa ol hin kaayan. Dura waa mana keessaa jiruu hin qabdu. Gaafa keessummaan itti dhufte isiin kun qilleensa bun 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 lufte. Ta akkasii san rabbi sirraa haa qabu. Dubartii kaayaa beektu. Ta fuudhaa beektu. Ta gizee ati waa jetteeni yaada irraa si beektu. Amma akaakayyuun kiyyaa fi akkawuntiyya gizee waa wanna jedhanii jedhan qubarraa wal beekan. Gaafa keessummaan jabduun dhuftu jedhaan quba guddaa kanatti qabee jedhaan, gaafa keessummaan jabduun dhuftu, keessummaa jabduu dhufe waan jabduu gadi fidi gaafa dhuun jedhaan. Gaafa keessummaa xiqqoo homa deemtuun haa ta'u akkana jedhaan, quba xiqqaa kan akkana jedhaan. Gaafa keessummaan guddaa kanatti aantee keessummaan jabduun dhuftu quba jidduu kan akkanatti godha. Keessummaa jabduudha jechuudha sunillee. Gaafa keessummaan hin jiraa miti akkas lash lashii haaf jechuudha. Dhuftu quba kanatti agarsiisa. Qubaa walii beekan. Haasaa kanaa walii beekan jechuudha. Ta haasaan sii beektu rabbi sitti haa fidu. Dubartii garii garii osuma inni ijaan nyaatu isiin fas hojjette nama afoo dhaabatti. Osuma inni ijaan nyaatu, osuma inni waa jedhuun. Zabana keessan sanaa fi waan keessan kaachuuni. Amma osoo anaaf si bakka takka laalanii jechuudha. Ati waan biyyee irraa tolfamte fakkaatta. Anama waan teekinooloojiidhaan tolfame fakkaadha. Anaaf si bakka takka laalanii. Zabana keessan sana fi zabana keessan sayyoo jettu akkam? Ana akkoo tantee gooteeti moo ana akaakayyuu akaakilee tantee gooteeti zabana keessan san gizee jettu? Zabana keessan sana fi bar haayyee badabboo. Mee wallahi bar na dhibaa bar, wallahi amma faaxeen gari gariin cinaacha manaan haran tana ta fakkaattu tanatuyyuu zabana keessan sana hafee bar. Maali zabana keessan kiyya kaafe? Maali zabana kiyya kaafe? Ta ilkaan duuba kanaaf ittee afoo kana galchite maratu TikTokii kana keessa waliin fayyadamaa jirra. Wallahi rabbi nuu laaffisee, alhamdulillah. Filteriin TikTokiidhaan wal nu qixxeesse. Ilkaan duuba kanaaf ittee akka jibichaati jechuudha. Ilkaan duuba kanaaf ittee asi galchitee sin jette TikTokii kana waliin fayyadamaa jirra. Alhamdulillah, ana malaal guutuu qaba ilkaan jechuudha. Ha, argitee, ilkaan guutuu qaba. Ta ilkaan duuba kanaaf ittee asi galchite, tan abbaa manaa gurra kana irraa muree kana fannisee galchee, ta akkasii saniin TikTokii fayyadamaa irraa. Wallaahi rabbii fi filteriin TikTokii kun wal nu qixxeesse. Amma kaampaanii TikTokii tana tanayyuu gizee gizeen hin komadha dhugaa rabbii. Anaa urmii 23 hiitii fi haadha tiyya ta waggaa 32 gizee fuudhee wal nu qixxeesseetiin asirra teennu na gaddisiisa, nama na gaddisiisa. An amma kaleessa malee dheengadda kan 23 seenee jechuudha. Sanuu ani hin amanneeyyu, warra keenya jedhe maa fudhadhe malee. Gaafa dhaladheef zamana dhaladhe isaanumatu beeka jecha maaf 23 tana fudhadhe malee ani hin fudhanneeyyu ani. Waan waggaa 21 ga'eeyyuu natti hin fakkaatu. Maa qaqqabee uf laalaa bara nama. Akkas wannoo isiniif fakkaate, nama akkana qaqqabee uf laalaan, akkana qaqqabee, qaama kiyya kan akkana qaqqabee uf laala. Alhamdulillah, haga hadhaa Rabbiin dhiira jallattuu Rabbiin narra hin oolchine. Qaama kiyya kanallee dhiirma waa wayyaa yoom ta'e illee yoo waliin haasa illee dhiirma wayyaa qabdu waliin haasa. Dhiira jalase jalase Rabbiin narra hin buufne. Ma jalase jalaseen bilaa qaama si bulleessitee si biraa deemti. Laalama gizee qaama kiyya akkana qaban kan akka qaama dhiiraatti sodaachisaa jechuudha. Lafeen tiyyatun jechuudha, akka lafee dhiiraatitti, alhamdulillah. Wallaahi, gizee akkana sarbaa kiyya kana qaqqabadhee akkana of laale, wallah maashaallah ofirraa jedha ofuma kiyya kanaayyuu, wallah maashaallah akkana qaqqabee of laale, maashaallah adaa ima jira, argitee, ima jira, bakka jiraachuu kiyya kana hin amanaa jechuudha. Waggaa 75 jetti sabboontuu Arsii. Deemi jala kanaa bahi diilloftu. 75 akka akaakayyuun kiyyaa 75 miti. Abbaan abbaa kiyya dhalchee. Wallaahi, abbaan abbaa kiyya dhalchee iyyuu. Abbaan abbaa kiyya dhalchee iyyuu waggaa 75 miti. Indeet waggaa 75 naan jetta? Anatu jetee sana footaa maal godhaa? Gaafa kanaa dafa Ameerikaa deemeetiin jedhe, anuu beeka. Rabbiin maal na dhooggate, alhamdulillah, yoo dabbaadhaa anatu qaba, yoo harmaa anatu qaba, yoo irree anatu qaba. Maal na dhooggate Rabbiin kiyya? Yoo birrii anatu qaba. Amma nageenyuma kiyyaafuu jechuudha, gisee mana kanaa gadi ba'u an uf laallataa ba'a, uf laallataa karaa deemu kana. Na gubatanii kun abduu seenaa ga'uun ofii saniin ana laala. Isaaq Zeenuu haga humna ofiisaa saniin ana laala. Mubaarak Musammaadhaa haga humna isaa saniin ana laala. Asliin akkas ana laala. Osuma irree jabduudhaaf qaama jabaa kana hin qabaatin iyyuu na balleessanii qaata qaata lafaan rarraasan. Alhamdulillah, wanni Rabbi tolcheetiin jedhe irree makiyya kana laalanii achi wana laalanii way nama carassiti ka jedhuun bakka way achitti hafaa ka jedhaniin bakka na sodaatan malee akka qalbii isaaniitiin laqaata. Alhamdulillah. Durbummaa qabda, lakki situ narraa fudhate, durbummaa hin qabu, situ fudhate. Hin qabu durbummaa, situ durbummaa qabda naan jedhee na gaafata. Hey, ወታደር። Hey. Wait, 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 obboleessa kiyya deemi. Hey, ਕੀ ਕਰੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ? Oi, oi. Isaa dhufe, ergama qaba. Kun hawwe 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 gizee seeraa takka illee dhiyoo tana jechuudha, osoo Ramadaanni hin gahin iPhone kana qabattee uf argama mana ofii san keessatti jechuudha, tama kifilii keessatti akkana godhata. Gizee namni iPhone kana qabateetiin akkana godhatu, anillee laali tanuma qabadhee homa qabaniin cina dhaqanii Samsung matiyya tanaan akkanuma godhadhuufa ofiin jedha, bakka alaan akkanuma. Amma Samsungiin gizee ati akkana kaamera qabde fuula si dhossite, akka iPhone san sirraa achi hin sixxu. Amma iPhoneiin akkamitti akka nama waraabu hin beeku gizee akkana godhataniiti. Jedhanii Samsungiin fuula si dhossa, amma iPhoneiin sirraa achi siqa. Way, minyoo guddaadha bar, wallaahi minyootiin kiyya kun guddaadha. Minyootiin kiyya guddaa. Ameerikaa deemuu natu hawwa. iPhone bituu natu hawwa. Jaarsa akkamii akka heerumu natu hawwa. Minyootiin kiyya kun laal. Way way, waan anan tamanya osoo argitanii bar. Yaa Rabbii kiyya, ati qalbii kiyya waan na jiiftuun simatu beeka. Yaa Rabbii kiyya, yookaan jaarsaan na jiiftaa qalbii kiyya kana. Yookaan jaarsa sanii toyyoo iPhone san naa bita. Yaa Rabbii kiyya. Silaayyuu jaarsa na qabdu hundaa duuba deebi'ee na qabdaa, yaa Rabbii kiyya, wallaahi maal akka ta'e hin beeku. Jaarsi na dhufu hundinuyyuu harki isaa akkana duuba dacha'e, kunoo ka Rabbiin harka isaa akkana duuba dachaase. Ka goge kana na dhufa. Ka goge kana. Ka dubartiin nyaattee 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 jireenya harkaa balleessite kana na dhufa. Tokkichummaa si nyaatti hin dhufu. Haadha Faaxee Muniiraan obboleettii tantee dhuftee maaliif wal beenna? Obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, ani Muniiraan maaliif wal beenna? Akkitti ciifnu waladda, akkitti deemnu waladda. Ana Muniira maaltu waliif fide? Osoo amma aniif isiin geemii waliin taphannee an fira qaba, Muniiraan fira hin qabdu, eessa dhalattee eessa guddattee isiitu namni beeku hin jiru. Anaan Muniira maaltu walii qixxeessa obboleessa kiyya? Namni gizee fidee anaan Muniiraa tana wal qixxeessu har'a hayyaa. Deemtee namicha your double jettu biran teettu haay. Maali? Tokko jala taa'ee dhaggeeffataa bari your single your double kaati jettuun san. Singilii naa barreessaa jetta, ani sii barreessaa, ati siraayyuu bakka kiyyan mul'atu mire. Dingilaa jechuun maal jechuu siin jedhe? Dingilaa jechuun maal jette ati? Ani moo. Si jamarati dingilaan maali? Dingilaan jedhamu dingil jedhi. Ee, dingiliin maal inni Ingiliffaa? Dhara maali jedhee barreesseef siree fuutan. View maal siin jedhe sil? Eh? Maal jedheen Ingiliffaan? Akkuma ati baantu warri biyya faranjii jiru na jala hin jiru, maal jedhamti dingiliin jara badee oolu. Hin dagadhe, reefu sii barreesse, gizee sanatti jala taa'ee barreessa amma bade. Yeroo namatti si hime sammuu namaatiin barreessite. Ati akkamitti dagatta dingila afaan Ingiliffaatiin? Durbummaa afaan Ingiliffaatiin. Maaree dingilima jedhamti iyyuu durbummaan afaan Oromooti, dingil jechuun immoo iyyuu. Yoo kana qubee afaan takka takkaan dubbisaa taa'e. Hojiin jedhe. Tireediin sitti haa dhufu jechuuf afaan. Ka jedhu Muniiraa beektaati. Muniiraan tamisiin. Alhamdulillah ya Rabba. Wallah bar intala tana anuma bichatu beeka, bar Oromoon hin beektu iyyuu, wallahi. Anuma bichatu beeka intala tana. Oromoon namni beeksi Yaani beeku. Muniiraan baay'ee jira kaa, takka Suudii jirti. Eh, ta Suudii jirtu sun silamaa si arrabsiti. Hadha ganama miti, hadha ganama na fakkaate. Ganama hadha kana. Laa, galgala akkuma sooma furree kaane. Ana moo? Eh, uffata hatee ijoollee gurgurataa. Uffanni inni gurguratu hundinuu iyyuu wannoodha. Achumaa kasaaree uffata dhiisee amma shaanxaa guuruu eegale jettee haasayaa turte. Ana immoo itti seenee illee baay'ee biran turre, yoo san taraawiif deemaa jiran fakkaate. Biran turre, itti seeneetiin wanno dheeni biraa bahe, keessaan haasofna dheeni biraa bahe. Lakkoofsa sii fudhadhee jira, garuu keessaan na dubbisi ati. Namitti masana. Lakki ani kan sarrellee namallee miine, namni an uffata ergeef yoo barbaadde galchii, sabboonan uffata isinii ergee isin miidhe eenyu inni jedhiinii galchi, nama tokkos uffata ergee fi miidhe hin qabu. Kasarellee hin jiru, wallaahi ani inumaa naa dabaltee ka biraa hojii sanii olii argannaan alhamdulillaahi rabbil alamin rabbii kiyyan an ammallee kun yoo barbaade boru ganama irraa itti deebi'uu danda'a, dolaba keessa jira. Ani fedhii huccuu birrii maalii fi wanni ati isarra argattuu fi madaalli dura ati argatte wal tarraan waan feete gayyartee hojjechuu dandeessa malee ani nama miidhellee hin qabu. Yoo miidhee jiraadhe garuu jiini Ramadaana, wallaahi afooyna lillahi, namni isin miidhe yoo jiraadhe itti madha, dhaqaa isii tanattuyyuu manguddoo teessani kabaraatitti illee himadha isin hin miidhe. Ijoollee Muniiratti himattaniitiin dubbisa Muniiraan geettanii jettan, Muniiraan ni beekti, hin beektanii yeroo baay'ee jechuudha. Hin jarjarti, jarjaruma keessaa haasaa isin namatti himattan hin dubbatte. Kanaaf garuu gara keessaatiin qabee jira. Sii fi isii walitti fiduun misenjaraan. Misenjaraan nu dubbifta wayi, piraankiin isiin ta'u anaa dhafaa ta'e yoo na piraankiin na godhu akkatti hidhii tottolfattiin beektan isin. Piraankii. Obboleessa kiyyaan nama piraankii godhu dhabee nama gurraacha piraankii godha, wallaa nama gurraacha rabbuu irraa na gaafata. Gurraacha Ati rabbi. fira qabdaa? Fira qabdaa atin? Yaa? Fira qabdaa? Fira eessaa fuudhe kana jala ta'u malee mi'aarra fira tap tap naa godhu hin dhabu. Mee tap tap naa godha hundi keessa, namni 76. Ani jaartii mataa na harkaa na fuudhaa gizee isiin dhuftu. Bar ani wanni laa ilaaha illallah. Jala ciisa, jalatti dacha'ee tap tap hin maanuyyuu gizee takkittii bakka bahe. Hundi keessanuyyuu mee gizee sadi sadi tap tap godha. Guys, yoo nama diimaa dhiiftanii nama gurraacha tap tap gootani. Inumaayyuu isinumaanuyyuu I don't know hin beektan. Soomni keessan akka qeebalu yoo barbaaddan koottaa asii tap tap godha. Hundi keessaniyyuu. Soomni keessan akka qeebalu hin beektanii tap godha jabaadha. Waslaafta soomni nama rabbi arge sirraa malee kamisi afarsoon kalee yoo natti namanin jedhe an viidiyoo afarsoo tokko laal yoo dhuftanii tokko tokko natti.